Kanuuf guddatu diin islaamaa kuni koottaa carraaqadha jannata jazaanii. Akkanuuf guddatu diin islaamaa kuni koottaa carraaqadha jannata jazaanii. Abbaa du'aayiidha, daa'ii keenya, sheekha keenya, Sheekh Abdusalaamtu nuuf dhiyaataniitti aansine. Takbiir! Takbiir! بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على رسولنا رسول رب العالمين وعلى آله وصحبه ومن سلك نهجه القويم. أما بعد، يا رب من أين أبدع ومن أين أشرع في هذا الموضوع؟ رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. Waan anallee fayyadu yaa Rabbi na jechisiis. Waan hawaasa kana keessa naa kaayuu heddu afaan kiyyaa baasi. Ummata kana bichaa miti, nama ati isa ijaan argite yaa Rabbi na taasisi. Araarama keetiin nu mara waliin gahi. Bal'inna rizqiitii fi aafiyaa nu mara waliin gahi. Umrii dheeraa nu mara waliin gahi. Aafiyaa nu mara waliin gahi. Balaa sama'ii gabbu'u ka lafaa bayu najaa nu baasi. Ka kaabaa kibba dhiyaa bariidhaa deemullee najaa nu baasi. Ka halkan guyyaa roobaa caamaan deemullee najaa nu baasi. Fitnaa dubartii bira dhiiraa keettillee yaa Rabbi najaa nu baasi. Fitnaa dhiira bira dubartiidhaa keettillee yaa Rabbi najaa nu baasi. Dubartii gaadii ittiin gaadi'amnee buqqeen jiiynu yaa Rabbi nutti hin godhin. Dhiira keenna ka dubartiin ittiin gaadi'amtee akka maletti lafa dhahu yaa Rabbi nun taasisin. Namni birriin kufe ka'ee hin dandahu. Namni dubartiin kufe ka'ee hin dandahu. Gurbaa hintalaan kufe, jaarsa dubartiin kufe, jaalala gara malee ta daangaa baatee duniyaa fi akhiratti illee saffaa lama galchitu yaa Rabbi nuun didi. Yaa Rabbi najaa nu baasi. Naanni galamaan ka nagayumaan wal bira yaa'ee osoo ati isan komanne nagayaan akhiraa galu yaa Rabbi nu taasisi. Obboleeyyan kiyya, maqaa jabaa Rabbi nuu kenne. Sammaan al-muslimiin, warra anaa masakame jedheen nu waame Rabbi. Kitaabota amma duraa keessatti illee, Qur'aana ofii keessatti illee kan Nabi Muhammaditti kenname alayhi salaatu wassalaam, muslima, warra anaa masakame jedheen nu waame Rabbi. Rabbii masakamuun fuula bareeduunii miti. Heeyhaata beeyna haadhaa wa dhaak. Dhaabata bareeduunii miti. Horii guddaa qabaachuu fi duniyaa bulchuunii miti. Islaama tahuun بامتثال أوامر الله سبحانه وتعالى واجتناب نواحيه. Islaama tahuun bakka itti si barbaade mootiin kee si dhabuu dhabutu islaamummaa. Ati Rabbiin qabda moo hin qabdu? Birrii hagamiin bitatta? Yaa shabaab, isin Rabbiin hin qabdan moo hin qabdan? Birrii hagamiin bitattan? Eh? Qurxi? Oh. Umriin isaa hagam? Eh? Laa, Rabbii waan akkanaatiin hin wassafamu. Rabbii kownii kana guutuu ol gadi oofuu qabda ati. Namni sin tahin qorii ofii gabbara. Midhaan bilchaataa achi keessa jiru gabbara. Ruuha ofii gabbara. Hawaa nafsee. Ol ka'i yoo isin jetteen hin ka'a. Gad taa'i yoo isin jetteen hin taa'a. Haraama kana dhandhame. Kunillee hagana maraa miti kanatti tare. Kunillee hagana maraa miti kanatti tare. Kunillee hagana maraa kanatti tare. Kunillee hagana maraa miti kanatti tare. Osoo akkanatti haraama Rabbii lakkaahu galgalli qabrii isa qaba. Hawaa nafseetii gabra tayuun salphinna isa kana hin jedhamnee nama saaxila. Afara'ayta man ittakhadha ilaahahu hawaa. Mee oduu nama ruuhii ofii ilaaha taasifatee isima gabbaruu? Osomaa beekomsa qabu jallatee, osomaa argu jaamee, osomaa dhagahu duudee, nama ruuhiin isaa tuni olii gadi isa ooftu, Oduu isaa naa himi jedha Rabbiin keenna subhaanahu wa ta'aalaa. Wanni Rabbi haasawa kana foormii yookaan siigaa yookaan karoora gaafiitiin dhiyeessuuf namni qalbiin isaa hubannaa dandeettu gadi haa laaluufi. يقول صلى الله عليه وسلم ليس الشديد بسرعة إنما الشديد الذي يملك نفسه عند الغضب. Jajjaba namaati jechuun nama fal'aansoon nama jiisuu miti jedha Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Jajjaba namaati jechuun namuma ruuhii ofii mooyatee an si ajaju malee nan ajajin isiidhaan jedhe. Maarree jenne Eega halaakni keenna ruuhaan ajajamuu keessa jiraate, nama ruuha ufii ajajuu dandeettii qabu Rabbi nu haa taasisu. Guyyaa iftutti ima ajajanii. Wayta saffaa namaa jiranillee ima ajajanii. Waytiin ruuhiin nama mooyattu. Wayta ija Rabbii ka dukkanaa fi iftuun jalaa nama hin dhoysine dagatanii adda bayan. Alladhii laa takhfaa alayhi khaafiya. Rabbii homuu isa jalaan dhokanne. Golgola halkanii uffatanii yoo haraamatti adda bayan salphinni isa kana hin jedhamne isa kana. Gaafa hiriyyaan tantee ol yaate Ati yakka dukkana keessatti dalaydeen sakaalamtee asitti citta kuno. Kanaa miti warra mooyatee laga sodaatamu guutuu nagayaan bira tare Rabbi nu haa taasisu. Guyyaan har'aa guyyaa milkii keessanii haa ta'u. Hin gowwoominaa. Takkaa lama qabattanii hin taa'inaa haajaa. Haajaa takka 2 3 4 jettanii bira hin taa'inaa. Sinnaa beeka Rabbii kiyyoo. Waan an sirraa hamilu hunda. Ta hoffoltii hoffoltiin ta milkii milkiin guyyaan har'aa kiyya haa tahu jedhiitii taa'i. Si mara haajaa tantee Rabbi sii haa laalu. Mu'assasaa Baaburrayyaan Hedduu dubbatama warri kun hedduu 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 warra ay qofatti dubbatamee miti warra oduun tantee Rabbiin bira jirtu Rabbi si haa taasisu. Oduun teessan Rabbiin bira haa dhayxu. Maqaaf maqaamni keessan Rabbitti ol haa yaa'u. Ikhlaasaan nama dalagu Rabbi isin haa taasisu. Dhagayaa lafeeleen tiyya akka deemtaniin waan sitti jiru hunda Rabbitu sii beeka. Namni tokko siin beeku si mara haajaan tantee haa baatu. Hajaa tee Rabbi sii haa baasu. Narji ila al-mawduu. Ammallee Islaama qofa siin hin jenne Rabbiin jira siin jedhe. Islaama jedhee akkuma kitaaba duraa keessatti isin waame kana keessattillee isin waame. Islaama jechuun nama Rabbiin isaa bakka itti isa barbaade isan dhabini. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا هم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. Warra ofii taateef keessan oolchuu si gaafannee, Rabbi nu gammachiisa. Asaabal yamiini, Rabbi nu taasisa. Deegaa duniyaa akhiraa, yaa Rabbi nu godhin. Warra duniyaa akhiratti milkaa'e, Rabbi nu taasisa. Warra xurii fi najisa malee siin wal gahe, Rabbi nu taasise. Teessumti teennaa fi wanni afaan keennaa yaa'u sitti ol haa yaa'u, yaa Rabbi nu gammachiisa. Tartiiba, yaa Rabbi nutti godhi. Tartiiba, yaa Rabbi nutti godhi. وهكذا. إذن akkuma kitaabota taree fi Qur'aana ofii keessatti Muslima jedhee nu waame, Muslima godhee lafa tana keessatti nu dhiyeesse Rabbi. Ganamuma kana lallabni tare, ganamuma kana lallabuma ganama kana tareen waamichi kun kiyya jettanii dhuftan. Akka waamicha ardhaa kana awwaattanitti, waamicha Nabi Qur'aanaan isin waame awwaattanii aakhiraa milkaahuu Rabbi isin haa waffaqu, Rabbi isin haa gammachiisu. Yaa Rabbi nuu dhagahe, yaa Rabbi nuu dhagahe. Akkasuma Rabbiin keenna jira jedhee isin waame, amwaataa miti. Dubartiin Islaamaa jirtu, dhiirri Islaamaa du'aa miti, jira. Wallaahi jira jedhee isin waame. Namni shahaadaa tana hin qabne ka alanaa olii gadi yaa'u kuni kulliin hin nyaata, hin dhuga, hasbaa garaa guute mana fincaanii seenee ofirraa baasaa argita malee amwaata. أفمن كان ميتا فأحييناه وجعلنا له نورا يمشي به في الناس كمن مثله في الظلمات. Akkanatti haasaya Rabbi. Namni nu du'aa isa goone jedhe. Wallaahi qalbiin isinitti na cabaa jirti. Dhugaa isinin jedha, hin qaaqina. Haasoyni haasoynu kolfan barbaannu. Umrii keenna guddaa boonnee waa xiqqo sesseeqannee qe'ee nagayaa ka Rabbi nuu qopheesse sanitti galuu barbaanna waan taheef. Kolfan guddatina. Kolfa guddachuun hikmaa faallessa. Aqlii miidha. Na wajji jirtaniimi? أفمن كان ميتا, sa namni du'aa tahe jedha Rabbi. ميت ulattu hin ajaaya, dhungattu hin hadhaaya, qabattu goggoga, laaltu fokkataa. Namni akkana tahe nama amma dura du'aa ka du'aa jennee isa waamnee nu isa jiraachifne Islaamummaadhaan, tawxiidaan, aqiidaa qulqulluudhaan. كمن مثله في الظلمات, akka nama dukkana heddu keessa jiruu hin tahe jedha Rabbi. Ma'anaan kana Islaamni hanga Islaamummaan argatin inni du'aa, ka Islaamummaa fi tawxiidaan nu isa jiraachifne akka nama dukkana kufriitii fi dukkana shirkiitii fi dukkana aqiidaa zaa'igaatii fi shubahaataa keessa jiruu hin tahe jedha Rabbi. Namni dukkana kana guutuu jala gadi tare achii ol bahee nama tayuun hin ulfaata. Islaamummaa nu badhaase Rabbi, jiraa nuun jedhe. إذن eega Islaamummaa argattanii jiraa taatan du'atti hin deebi'inaa. Nu wanni Rabbi wal nu balleessu quufa. Quufa quufne yoo ittiin Rabbi gabbarre sifaa nuu godha Rabbi. Yoo Rabbi ittiin adaba dhabne ammoo hin fuudha meeshaan ka isaati. Jarana quufa moo bara filattan? Maal jettan? Qananii moo hiyyummaa filattan? Yaa dubartii tana bishaan dhiisaa. Subhaanallah. Dhiisaa ga'e. Hin fayyadu. Hagana marallee taxawwartanii bishaanuma dhugaan oolina hin hammayyaa'ina mee Oromoma tayaa. Oromoma tayaa nyaataa dhugiitii kanan naannessina. Moodeerni taane jechuu kanatti of hin hubatinaa isin. Garaa tajaajiluun homaa guddaa hiikan qabu. Albixaana tudhibu alfixaana akka jedha ulamaadhi keenya rahmatullaahi alayhim ajma'iin. Quufanii nyaachuun collummaa faallessa. Faxinan ta'u namni quufee nyaatu. Garaa kee bakka sadihitti qoodi jedhee nu leenjisa Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Mu'mina liqimsaa takkaa lamatu isa gaya. Yoo nyaachuu irraa hafeetiin kan jiraanne taate harka garaa bakka sadihitti qoodi. Harka tokko ka nyaataa, harka tokko ka dhugiiti, harka tokko ka hafuuraa godhi jedha nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam. Waan kana mararra si ajaa'ibsiisu soomatti nu ajaja shari'aan keenya. Nyaatarraa dhugiitirraa of qabutti nu ajaja. Nyaataa fi dhugiitiin hawaa nafsee namatti ulee fedhii kakaasa waan ta'eef, fedhiin Rabbii wal nama balleessa waan ta'eef, midhaan kun yoo garaadhaa gadi irdhate likkii ofii beeka namni. Gaafa ji'a Ramadaanaa bulii 15 geettu cuunfamte moo quufa qabda? Cuunfame bara. Likkitti deebi'e. Osoo intala durbaa dura dhaabanii ashaangulliitii seeha naman se'u. Isii osoo dura dhaabanii adii isii ashaangulliitii ma seeha naman se'u cuunfame. Sababaan kanaa billiitotiin dur barri itti bu'e kulliin hin ququufte garaan beeloynaan. Gaafa garaan quufe ammoo billiitota hundatti bara bu'a. Ijji naan laali jetti. Gurri naan caqasi, miilli maa naan dhaabatta, harki naan qabadhu. Subhaanallah. Hagana maralleen taxawwarinaa lafeelee tiyya. Nuti ummata Rabbiin keenna islaamummaadhaan nu jiraachise. Idan islaamni jiraa moo du'a? Tole. Islaama jechuun nama mootiin isaa bakka koottu jedhee itti isa barbaadee isa hin dhabne hin dhabamna moo achi ool achi dhayna? Omaa katamaa tana keessan baraa xoynu zuhrii masidan nu beeka? Zuhrii masiduman nu beeka? Asraa hoo? Magriba hoo? Ishaa'ii hoo? Hayaa'aan nu beeka? Tawhiidaan nu beeka? Adabaan quba nu qaba? Wahakadha. Hin mulqatinaa maaraga keessan. Qaala subhaana alam tara ila alladhii aataynaahu aayaatinaa fansalakha minhaa fa'atba'ahu shayxaanu fakaana min alghaawiin. Gurbaa fi hintala aayata teenna isaanii kenninee keessaa luqqa'an shayxaanatu naanneffata jedha Rabbi. Warra aayaa teenna keessaa luqqa'e shayxaanatu isaan hallanyeeffatee naanneffata jedha Rabbiin keenna subhaana. Idan al-oolamaa shayxaanaa taana moo dowrii Qur'aanaa keessatti deebina? Mee namni waan an siin jedhe sii gale harka ol qabi. La'alla maasha Allah anuma waliin jirtan. Nama Qur'aana irraa bahe maaltu naanneffata? Fakaana min al-ghaawiin. Naannessee shayxaanni jama'aa isaa irraa yoo adda isa baafate kaluu tanatti isan dhiisu paartii yookaan wagana yookaan jila ibidda wajjiin galu isa godhuuf jecha jallinna jala gad isa dabarsa. Mucama kalee masjida jiru, mucattima kalee Qur'aana harkaa qabdu jannata jettu kana dhayxee galtee ka siin jettutti argita. Wasirru fi dhaalika tooyuu sheyxaanaa jala seenee darsii akkasii isa qaraase sheyxaan. Walaw shi'naa larafa'naahu bihaa. Ani osoo fedhe jedha Rabbiin kiyya. Aayata Qur'aanaa saniin ol isa fuudhee. Maqaa fi maqaamaan isa gaya. Walaakinnahu akhlada ila al-ardi wattaba'a hawaa. Isatu hamilee aakhiraa dhiisee hamileen isaa duniyaa taate. Ikhwaanii, hamilee isaattu aakhiraa miti duniyaa tahe jedha. Teenna aakhiraa moo duniyaa? Rabbumaa jedhaa natti hima. Dhugama Rabbiiti? Wa inna daara al-aakhirata lahiya al-hayawaanu law kaanuu ya'lamuun. Osoo waan aakhiratti si eegu beeyte yoo ati Rabbitti amante, wa wallaahi alladhii laa rabba ghayru, dhiirri hin fuudhu, intalli hin heerumtu. Osoo qananii aakhiratti si eegu beeyte, niitiin dhiirsatti siree ol hin kortu, dhiirsi niititti siree ol hin koru. Sokondii fi daqiiqaa guutuu silaa aakhiraa qophaayutti namni fixa. Osoo waan salphinnarra aakhiratti warra adaba dhabe eeggatu ka beeytan taate, namni tokko seeqatee hin dandahu silaa jedha Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Sireen teessanillee niitii waliin silaa isinitti hin mi'ooytu jedha Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Wala kharajtum ila su'adaati taj'aruun, silaa goorotti handaaratti gabbaatanii u'uu jettanii iyyitan silaa jedha Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Yaa Rabbi, najaa nu baas. Yaa Rabbi, nun rakkisin. Yaa Rabbi, nun cinqin. Idan Rabbiin keenna yoo dubbatu, walaakinnahu akhlada ila al-ardi wattaba'a hawaa famathaluhu kamathali al-kalb. Nama haajaan isaa duniyaa taate, nama fedhii ofii jala deemu saretti fakkeesse Rabbi. Famathaluhu eesh? Kamathali al-kalbi. Yoo ulee itti ol fudhattullee arraba baasuun dhiiftu, yoo ati dhiiftullee arraba baasuun dhiiftu, saa'uu inni xoophuma duniyama jala deema jedha Rabbiin kenna subhaanahu wa ta'ala. Idan haajaa teessan guddoo aakhiraa godhaa malee duniyaan godhinaa. Yoo haajaan teessan guddoon aakhiraa taate, waan sareen nyaattu Rabbi isin hin dhooggatu. Ikhwani, yoo haajaan keessan caalaan aakhiraa ta'e, waan kaafirri dhaabataa alba'u nyaatu Rabbi isin hin dhooggatu wallaahi. Yoo aakhiraa miti haajaan tantee guddoon ardima Ameerikaa fi Kanaadamaa fi Awurooppaa taate, haajaan tantee guddoon Keeniyamaa fi Itiyoophiyama keessa taa'uu taate, du'aa lafa tana jirutu sihi mayyit du'aa du'aa. Yoo haajaan tee aakhiraa taate ammoo, diblomaasaan aalama duniyaa kana guutuu keessa si oofa Rabbi. Namni tokko eessaa dhufte siin jedheen danda'u, garam deemta siin jedheen danda'u. Li'annaka iznii Rabbiitiin deemta, iznii Rabbiitiin ay deebita, tika Rabbii keessa bobbaata. Wali'annaka waliyyun min awliyaa'illaah. Jaalallee Rabbiiti ati, haajaan kan kee guddoon aakhiraa ta'e taanaan. Yaquulu subhaana, man caadaa lii waliyyan faqad aadhantuhu bilharb. Nama hintala waliyyii kiyya taate, ilma waliyyii kiyya tahetti diinome, ani diina isaatii haa beeku jedha Rabbiin keenna subhaana. Fakkeenya waan kanarratti waan isin marti narra beeytan isinitti himaa. Irpoortii Jarman natti fakkaata. Hintala mutahajjibaa wahii meeshaa isiitii fi ilmoolee isii waliin xayyaarri jalaa ka'e. Haafaa jirmatti buutee waan gootu wallaalte. Tare xayyaarri biyyaa biyya isiitii miti. Xayyaaraa jalaa tare, namaa wajjin jirtu, ilmoolee meeshaa harkaa qabdi, xayyaarri tare. Rifuu kaka'u aalamni marti xayyaarri jalaa tareef. Walaakin hikmaa wahiitiif malee hin dalayne Rabbiin kenna. Xayyaarri sun yoo kilomeetira wahii deeme, kilomeetiroota wahii deeme gadi dhiise Rabbiin kiyya. Gaafa Rabbi gadi nama dhiise ogeessi nama qabu hin jiru. Gadi dhiise Rabbi jalla wa'alaa caalama achi jiru san guutuu damaara godhee maslahaa of bichaa beekuun hintala tanaa fi ilmoolee isii najaa baase Rabbiin keenna subhaana. Xayyaara san keessaa hintalli tun najaa bayuun ummata Yahuudaa gugurdaa isaanii nama hedduu sababaa Islaamummaa tahe. Idhan situ beeka moo Rabbitu sii beeka? Eh? Mataa fooyan malee hin guddatanisi? Surree hiikkatan malee hin guddatanisi? Itoophiyaa badan malee hin guddatanisi? Homaa ardiin Ameerikaa tuni harameeynima? UKn tuni harameeynimatu achi jira, arkaan Islaamaa achi dhaqan guutama. Kanaadaan qiimaa garteetiin hin biyyi biraan qabne qabdi. Bakka hin ejjettaan Rabbi biraa tare ejjettu malee naftu. Hin ejjetta ardii san yoo Rabbi jedhe. Abadan ejjettu malee ima nafne. Amri makee Rabbi irra kaayi. Amri makee Rabbi irra kaahi, Rabbiin sirra of kaahe jedhiin. Bismillaahi Irrahmaani Irrahiim. Waan lafa tanaa fi garaa lafaa tanaati maslahaa sii qabu Rabbi sin hanqisin. Waan duuyda lafaatii fi garaa lafaatitti maslahaa sii qabu Rabbi sin hanqisin. Ujoolle ilmoolee tiyya, haawwota tiyya, izni Rabbiitiin waan maslahaa sii qaba jedhee sii beeku Rabbi duniyaa fi aakhiratti boruu iftaanitti haa taatu. Izni Rabbiitiin boruu iftaanitti haa taatu. Waan sharrii tahellee khayritti Rabbi sii haa jijjiiru. Waan fitnaa tahellee hikmatti Rabbi sii haa jijjiiru. Waan sababaa jallinna keetii tahullee qajeelluma keetitti Rabbi haa jijjiiru. Yamhullaahu maa yashaa'u wa yuthbit wa indahu ummul kitaab. Maseenummaan hormaatatti haa jijjiiru. Hamileen intalaa ta karaa bubbulte qajeelatti haa geettu. Hamileen gurbaa ka karaa bubbule qajeelatti haa gahu. Zambii fi ma'siyaadhaan rizqiin ay deemtu karaa nu harkaa deebite. Biyya teenna irraa wayta baanu dhugama Rabbii natti himaan sossobina Islaamummaa soqaanaa akka sheekni baane hijraa baane moo Rizqii soqaana? Rabbi jedhaa dhugama himaa. Eh? Tole. Rizqiin teenna tuni ardii tana gubbaa jirti moo sama'ii jirti? Tole. Waan lafa gubbaa jiru kottemaan deemanii fuudhani, waan sama'ii jiru hoo maaliin fuudhan? Eh? Du'aayi. Imaanaani. Imaanaani wallaahi. Atumti Rabbitti amante taanaan eennuu achi teetti isiin? Sila warra garraa kana waa soorataa dhageettanii? Faddal fadiilata sheekh, faddal huna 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 sheekhana. Hayyaaka Allah. Takbir! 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 Teettan jedhee yaada. وهكذا وفي السماء رزقكم وما توعدون. Rizqiin teessan sama'ii jirti jedhee hime Rabbi. Yoo isin adaba dhabdan dheekkama keennallee balaa achii isinitti gad dhiifna jedhee hime Rabbiin keenna subhaana. Kanaaf rizqii wanni fidu xaa'a Rabbiiti ujoolle. Rizqii wanni fidu xaa'aa Rabbiiti, Rabbiin tole jechuu. Hin tarkaanfadhu daangaa Rabbii kiyyaa dargaggeessa jettu harka ol qabi mee. Isii namni gariin suuran na bira taa'a. Awwayti sanuu harka haguma ciqilee ol baasee heddan. Ol baasa akkanatti. Inshaa Allah. An gaafa dhaladhullee basmalaan dhaladhe, ammallee Qur'aana keessa bahee daangaa Rabbii hin tarkaanfadhu namni jedhu. Inshaa Allah. Wallaahi isin dhuga'oomsa. Isin dhuga'oomsa. Sababaan sanii abbee tola sitti oole gaafa haateen fuudhinillee. Abbeettu tola sitti oole eega haatee fuudhellee. Abbee tola sitti oole eega ati dhalattellee. Haga haateen fuudhin haadha sii file abbee bakkuma argetti sin facaafne. Na wajjin jirtanii? Namni ilma haati diqaalaa siin jedhu jira? Hin jiru. Namni Moshlaaqaa nikaaha malee dhalate siin jedhu hoo jira? Hin jiru. Ba'da Rabbii keennaatii galanni sun abbeetii gala. Obseet fedha ofii gara argeen hin fiiyne. Haadha sii file haate bakka itti si facaafatu. Oorruu bareeda gaarii sanyii hortuu Sanyii jaalatamtuu sii filee achitti si facaafate. Haga ati hin dhalatin haatee ba'aa gugurdaa itti fe'uu dhabee, ol ka'i gad taa'i jechuunii dhabee, waan ulfaatu ofii baatee, miila ofiitiin jala lafoo deemee tola sitti oole. Gaafa ati dhalattee argamte si dura ani haa jigu siin jedhe. Abbaa kee jedha yoo ati jiitu. Beeytani abbaa kee jechuu? Gari gariin maal jedha? Ani bade si dura jedha. Bar inni ofii taree si hambifata barbaada. Akkasitti tola sitti oole abbaan kan kee. Idan nama akkanaa irraa dhalattee Guyyama keessa eega of beeyte booyyee karkarrotti hin jijjiiramin, amala sheyxaanaa hin baasin, Qur'aanaan dubbadhu, Qur'aanaan haasayi, Qur'aanaan bobba'i, Qur'aanaan gali, Qur'aana siin deema, azaana dhagahi, jum'aa beeki, jamaa'aa beeki, mataa tolfadhu, haasawa bareechisi, uffata bareechisi, of hin dagatin, ardha qaxaroon ay jira. Takkaa galgala qabrii qallaba mixii taya jechuu akka hin daganne. Babbareenni taa'u kuni guutuun halkan inni du'ee mana bule ka dubartiin dhiirsi bira gad hin ciisu, ka dhiiraa dubartiin bira gad hin irkattu. Guyyaan akkanaa isin mararra dhufu malee aakhiraan galtan. Mootii kiyya yaa Allaahu. Siif wal geenne teenna anaaf wal geetta yaa Rabbi ati nuun jedhi. Irkoo teenna yaa Allahu mala keenna yaa Allahu Abdii keenna yaa Allaahu sirra of keenne yaa Rabbi lafa nun kaahin. Ka tooyuun qalbii teenna harka isaa jirtu yaa Allaahu. Ka dukkanaa fi iftutti illee haalli keenna jalaan dhokanne yaa Allaahu. Ka durummaa hiyyummaan si biraa qoodamtu yaa Allaahu. Ka salphinnaa fi ulfinni si biraa qoodamu yaa Allaahu. Ulfinnaa fi durummaa yaa Rabbi nuu muri. Jallinni haa muramu yaa Rabbi nuu dhagahi. Wal wallaaluun haa muramu yaa Rabbi nuu dhagahi. Duuyda walitti galuun haa muramu yaa Rabbi nuu dhagahi. Irdii walii balleessuun haa muramu yaa Rabbi nuu dhagahi. Dubartiin karaamaa dhiiraa tuquun dhiirti karaamaa dubartii tuquun haga qara tare haa ta'u yaa Rabbi nuu dhagahi. Aamin aamin yaa Rabbi nuu dhagahi. Haajaa baay'ee qabannee dhufne yaa Allaahu. Takkittiin taatu malee nu duukan galinii yaa Rabbi nu dhagahi. Ummata jiraadha isin. Islaama jedhee isin waame Rabbiin wasammaakumul muslimiin. Hayyi jedhee isin waame warra islaamummaadhaan jiraate. Nama yoona achi dargaggeessa keessaa daangaan tana an yoona achi dargaggeessa tawbaati jedhaa jiru jira yoona. In beeka insha Allah. Rabbi nun hongessu waan taheef. Dubara keessaa an yoona achi dargaggeettii tawbaati nama jedhaa jirutu jira. Yoona achi an dargaggeessa tawbaati namni jettu. Umriin kiyya ka yoona achi ani miseensa Qur'aanaati, miseensa sunnaati. Faana anbiyaan Rabbii irra deemte irra deema bitaa mirga hin mil'adhu. Duniyaa fi diinii keessatti illee Rabbi na haa tiisu namni jedhu mirga kee mee. Taate gad deebisa waan isin hin jedhu. Waan isin hin jedhu. Ijoollee shamarranii kan walitti dhiyaattanii hin qabdanii? Gara malee ka walitti dhiyaataniin jira. Irra kasaaraan kee guddaan bakka sani. Kasaaraan guddaan. Wa insha Allah ani yoona achi gurmuu dubartii warra tawbaa keessa Rabbi na haa ramadu namni jedhu meetu mirgi keessa. Harki arra hafe kuni qiyaamaallee ima hafa. Tole. Hoffollee Rabbi nu milkeesse. Ikhwaanii. يقول صلى الله عليه وسلم من أحب لقاء الله أحب الله لقاءه ومن كره لقاء الله كره الله لقاءه. قالت عائشة أو بعض أزواجه رضوان الله عليهن يا رسول الله إنا لنكره الموت. قال ليس بذلك، ولكن المؤمن إذا احتضر بشر برضوان الله وكرامته، فليس شيء أحب إليه مما أمامه، فأحب لقاء الله فأحب الله لقاءه. وأما الكافر أو المنافق إذا حضر بشر بعذاب الله وعقوبته، فليس شيء أكره إليه مما أمامه، فكره لقاء الله فكره الله لقاءه. نما أصو أنا في قبرتك يا والجين نجد إيه هو ترمنا إساء زال اندبر سمالي أصو والجين ربي اللي جد أجد نبين كين. نما أصو أنا ربك يا والجهوب نجد إيه هو وفإساء زال اندبر سمالي بدا قبرتك يا أصو نا والجهوب ربي اللي جد أجد. هاتي من نبي كنا هاتي مؤمن توتا عائشة وان جت إرجما ربي تيو نهين كن دعاء صدانا دعاء صداك ربي والجو شيء منتو جنة جدين جت أكسي متنان جدًا جت رسول ربي عليه الصلاة والسلام. مؤمن يو سكرا دعاء تسينه دلقا غاري ويتا دنيا جروتين غم تشيفما osoo fayyee duniyaatti deebi'uu baadhee dafee du'ee rabbii kiyyaa wal gahe jedhee hawwa. Wayita san turmana isaa azalitti dabarse malee osoo anaa inni wal geenne jedha rabbillee jedhee rasuulli keenya alayhi salaatu wassalaam. Munaafiq alkaafiru walkaafira amaxanyoonni didootiin warri akka fedhe bobba'ee galu warri naqattoo fi lugaamni qur'aana rabbii afaan isaanii keessan jirre yoo sakraa du'aatitti seenan adaba dhabuu wayta nagayaan jiraniitu isaanirra fidama. Jazaan si bade jechuu argan akka jazaan isaanii bade sakraa du'aa keessatti argan. Osoo du'uu baadhee fayyee adeemsa kiyya kabade kana fooyyeffadhee duniyatti deebi'ee jedhee hawwa. Dhufnana isaa azalitti dabarse malee badaa gabrichaa gabrittii tiyya osoo walgayuunii baadhe jedha rabbillee jedhe rasuulli rabbi alayhi salaatu wassalaam. Ati kana keessaa kami? Hal nama rabbiin walgayuu ceem'u moo ow nama rabbiin walgahuu jaalatutu sihi jechuu rabbi bicha sii beeka. Of fooyyessuun nurraa eegame ikhwaani. Nama of fooyyessee wayita sakraa du'aatitti seene rabbitti achi deemuun isa gammachiisu rabbi nu haa taasisu. يا رب نغمتشيس يا رب نغمتشيس. ويقول صلى الله عليه وسلم اعملوا فكل ميسر لما خلق له. سلا ور سلبنا اللي أزليان بيتي ور ألفنا اللي أزليان بيكما صلاة ما في صوم ما في خيرات أدى أدى دلقا كان جد مكان ما دلينا يجدني قدا نبي كنا رسول ربي قافة من عليه الصلاة والسلام. فقال عليه الصلاة والسلام اعملوا فكل ميسر لما خلق له. هجيم لين تائنا هجرت بابا دلقا جد رسول ربي عليه الصلاة والسلام. فأما أهل السعادة فميسرون لعمل أهل السعادة. ور ملكين أزلي لف إساني جرتو هجي ور ملكيتو إساني لا في فما هجي ور ملكيتو إساني لا في فما درجة توبة أرجتاتي كما سيدة تاء قرآن كرو درجة توبة أرجتاتي كهل كم ربي آبتا هجي أزلتي إساني ترى كانت إساني لا في فما كان كجبني أرجتاتي كوانيني أرجتاتي. Ka guddinna nama tokkootitti mala hin baafne argita ati. Ka midhaagumaa fi misooma nama tokkootitti mala hin baafne argita ati. Rijaala tawbaadha. Dubartii Rabbitti amantee fi dhiira Rabbitti amante. Ka sa'a kulli afaan isaanii irraa waan urgaahutu yaa'a. Safaa urgaayaa malee hin dhaabatan. Warra hireen tiissisaa itti hin kennamini. Tiissifni madaa nyaata moo nafa fayyaa nyaata? Haa? Nafa fayyaa nyaata? Tole. Tiissifni bakka shittoo taa'a moo kosii irra taa'a? Kosii irra taa'a. Idan paartii tiisisaan tahinaa kama lama nyaatu bootama madaa soqu. Zallaata nama Rabbitti amanee hin soqinaa. Owraata isaa jala hin deeminaa. Laa tatatabba'u awraatil mu'miniin. Warra iimaanni isaanii kokkee gad hin tariniyoo. Mucuca nama Rabbitti amanee hin soqinaa jedha Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Nama mucuca Rabbitti amanee zallaata namaa jala deemu Mucuca isaa Rabbitu jala deema jedha Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Namni mucuca namaa jala deemee homaa nama godhuu hin danda'u. Rabbi yoo mucuca tantee soqe, mucuca tantee jala deeme, osoo siree tee irratti illee taatee fadihaa si godhu malee nafu jedha Nabiin Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Fa'amma ahlu shaqaawa, warri hongoo Warra hongooti jedhe Rasuulli Rabbi. Ahlu shaqaawa. Warra hongooti jedhe. Rasuulli rasuula hikmaati. Kayyisni namaa colleen haa keessumatti of laaluuf dhiira dubartii Abdallaaf Khadiijan jedhu Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Fa'amma ahlu shaqaawa. Warri hoongoo, famuyassaruuna licamali ahli shaqaawa, hujii warra hoongoottu isaanii laaffifama jedha Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Mee namni waan an jedhu kana dhageettu dargaggeessi harka ol qabi. Kalaas horre deegan sodaannu. Dhugaa isiniin jedha, wallaahi deegan sodaannu. Deega ilmaan nutti dhufu tokkolleen sodaannu. Nu horsiise Rabbi ilma nama dhaga'u. Ka zaata bichaa miti, ka qalbii fi gurraan nama bira jiru. Ka qalbii qaalabaan nama bira jiru. Rabbiin galanni haa ga'u. Alhamdulillaahi Rabbil Aalamiin. Fa'amma ahlu shaqaawa, warri hongoo, famuyassaruuna li'amali ahli shaqaawa, hujima warra hongoottu isaanii laaffifama jedha Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Wanni inni dalagu najisa. Wanni inni dubbatu najisa. Safaan inni dhaqu najisa. Saahibni isaa najisa. Guyyaa fi halkanni isaa najisaan ol deema. Olillee deemeen fagaatu itti gaddeeffama. Ilayhi yas'adu al-kalimu at-tayyibu wal-amalu as-salihu yarfa'u. Haasoyni babbareedaa fi haa dalagaan gaggaariin fuulli Rabbii itti kajeelame Rabbii keennatti ol deema subhaanahu wa ta'aalaa. Kun gurra abbaatiin dhawama yaa akhii. Idan hujii fokkataa Rabbi hujii keennan godhin. Hujii warra honqoo kijiba. Ka namni hedduun har'a qallabaa ittiin bulu. Hujii warra hoongoo garama ofii guuttachuuf ganama galgala yaadda'u. Ilmi Aadam kuni qalqalloo sharriidhaa ta guute hin qabu garaa isaa irra jedha Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Qalqala sharrii, qalqala fitnaa Waan garaa isaa irra guute hin qabu jedha, garaan qalqala sharriiti. Irra gurguddaa wanni ilmaan Aadam azaaba Rabbiitiin seentu alfamu wal farju. Afaanii fi nafa saalaati jedha Nabiin Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Kayyisa tayaa collee namaa ala hadaritti ka jiraatu. Dikee namaa ka gaduma taa'ee akkuma somba lafa bu'ee huura haree ol ka'u hin ta'inaa. Kayyis! Ilmi aakhiraa hedu yoo nyaatu lukarra taa'a. Yoo dalagullee lukarra taa'a. Yoo bariituuf dhiya eeguu kiyya Rabbi beeka jedha. Yoo dhiituuf naa bari'uu Rabbi beeka jedha. Haakaza. Kuni da'biin mu'minaa, da'biin aadaan ummata Muhammad akkasi. Idhaa amzayta eesh? Fala tantaziri sabaa ma ala eesh? الصباح، وإذا أصبحت فلا تنتظر المساء، وخذ من صحتك لسقمك ومن فراغك لشغلك ومن شبابك لهرمك. Yoo sii dhiite bariin eegin, yoo sii bariite naa dhiitin jedhin. Dargaggummaa kee irraa gaafa dulloomteef, raahaa kee irraa gaafa shaagalamteef, aafiyaa kee irraa gaafa dhibamteef, qabeenya kee irraa gaafa hiyyoomatteef itti gadhiisi. Ati akkasitti saamadhu jedha Rasuulli Rabbii hayaata kee alayhi salaatu wassalaam. Umriin dargaggummaa kuni umrii furga'aa bareeda qorra danda'u, kaleeylii dhaabata danda'u, umrii Rabbiin ittiin gabbaranii qe'ee nagayaa san ittiin galan waan taheef jecha amaanaa Rabbiiti, amaanaa Rabbiiti. Biyyarraa fagaattan malee akka Rabbi irraa hin fagaatin hin dagatinaa. Rabbi irraa hagam fagoo jirtan eegaa dhuftan? Ikhwaani, eegana lafanna dhuftan hagam fagaattan Rabbi irraa? Mee warri hin fagaanne harka ol qaba. Akkas majraddamii keessan tubboo dhiiga ol gadi ergu kana caalaa an akkaluu isinitti jira jedha Rabbi jalla wa'alaa. Amma waan Rabbi irra of kenne natti fakkaata. Akkasiimi Ameerika irra of kenne, Kanaada irra of kenne, UK irra, Awuroopa irra of kenne, Keeniyaa irra of kenne, Itoophiyaa irra of kenne, eenyu irra of kenne? Allah. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور، والذين كفروا أولياءهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات، أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. الله ولي الذين آمنوا. Ani jaalallee warra na dhuga oomseeti jedha Rabbi. Jaalallee na soytu kaminni Rabbi an jaalallee keeti siin jedha. Jaalalti lama qalbii namaa keessatti walitti hin qabamtu. Qurxummii nyaachuuf deemuu fi lukkuu nyaachuuf deemuu fi dirra qananiisuuf deemuu fi boqoo baasuuf deemuu fi lugaama ofirraa baasanii makiinaa ofiitiin bakka fedhan dhaqanii bobba'anii galuuf deemuu fi jaalala Rabbii qadhaabanii jannata galuuf deemuun wal faallessa. Yoo Rabbi ati jaalallee kiyya jetteen ammoo homa ati yaadde maratti si geessa Rabbi. الله ولي الذين آمنوا. Ani jaalallee warra na dhuga oomseeti jedha Rabbi. Mucayyoo jaalallee godhachuu fi gurbaa jaalallee godhachuun jaalala Rabbiitiin walitti hin deemtu. Namni mucayyoo gara maleen jaalala godhate, intalti gurbaa gara maleen jaalala godhatte, umrii gadi deemti malee ol hin deemtu. Namni Rabbiin jaalallee godhate eegasii karaa Rabbi hayyameen jaalallee shar'ii Muhammadiin uumate, maqaan isaa ol deema malee gadi hin deemu. Maqaan isaa ol deema malee gadi hin deemu. Warra maqaa fi maqaamni isaa gad deemee miti, warra maqaamni isaa ol ka'e Rabbi nu haa taasisu. Yaa Rabbi, gatii nutti godhi. Yaa Rabbi, sharafa keenna ol fuudhi. Yaa Rabbi, lafa nun kaahin. Yaa Rabbi, nun shaarin. Yaa Rabbi, nu shuumi. وهكذا إخواني. إذن mee wahin isinii hima. Ameerikaan biyya san dhaqanii nyaatanii dhuynaan jiruun fooyyeedha, beekamaadha. Biyyootiin ambaata namni itti deemu tuni guutuun fooyyeedha. Walaakin fooyyeen fooyyee sanirra caaltu homa dalayde hunda keessatti ati khasaaraa dhabuudha. Yoo hiyyoomattellee ajrii qabda, yoo duroomtellee ajrii qabda, yoo dhibamtellee ajrii qabda, yoo caafiyaa argattellee thawaaba qabda. Wanni mu'mina tuqee kasaaraan keessa jirtu takkallee hin jirtu. Rabbumatti amani, nama Rabbitti amane ta'eeti. Dargaggeessa tawbaa akka amma qaalii walii seenne kanatti ati taanaan, mucayyoo aakiratti qophooyte ta maqaan isii Huur Ciin jedhamtu san, ta ija kololoo Rabbitu faarse akka jedhee, tasaa'uu walabaa Rabbii kiyyatu akka jedhee hima. فجعلناهن ماذا؟ أبكارا. Saa'uu walabaa jedha Rabbiin kenna yoo himu جل وعلا. Mucayyoo haftittiin tahin, ta harmi reefu itti dhaabatu, mucayyoo malkii fi umriin isaanii wal qixa, isaan kana qopheessee Rabbi dargaggeessa tawbaatiin eega. Isaan kana qopheessee dargaggeessa tawbaatiin eega. يقول صلى الله عليه وسلم: ولنصيفها على رأسها خير من الدنيا وما فيها. Kooriyaa isiin mataa gubbatti godhattutu, shaashiin, duniyaa fi waan duniyaa tana keessatti taate hunda caala jedha Rasuulli Rabbi عليه الصلاة والسلام. وإن شاء الله tanallee karaa nikaha Muhammadiin sanillee amala saalihaan hin fuudha. Namni jettu meetu mirgi kee gaddeebisa. Tanallee karaa nikahaatiin sanillee amala saalihaan fuudha qophaayaadha yoo na achi namni jettume. Mucayyoo shaashii mataa isii gubbaa jiru duniyaa fi waan duniyaa keessatti tahe guutuudhaan hin jijjiiramne, isiin shaashii san uffattu hota akkamii? Faaya 70 uffattee, faaya 70 zallaqee, ijji qulqullummaan qaama isii faaya 70 duyda duubaan dhamti koomee isii mul'atti jedha Rasuulli Rabbi عليه الصلاة والسلام. Wallaahi, ati marti akka teettu kanan jannata keessaa isii qabda. Yoo kasaartee aakiraa galte, obboleeyyan kan kee ka mu'mintootaattu fuudha. Obboleeyyan tante tan mu'mintootaattu fuudha. Mee haadha mana keetii huural eeynii jannata jirtu san namni biraa akka si harkaa fuudhu namni jaalatu ol qabe harka. Kuni ragaana wajjin jiraachuu dhabuuti. Laa, ragaa anaa wajji jiraachuu dhabuuti. Yoo haasawa kiyya hordofaa jiraattan harka ol hin baaftan ture. Huural eeynii an jannata keessaa qabu anumatu Rabbii kiyyaan bulee fuudha malee namni biraa na harkaan fuudhu namni jettu mirga ol qabime. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه.